Ani makanko abinnat tamirat injedama geyin hojii kootii hojjetaa misooma hundaa ana ol mara ganda qonnaan bulaa talachootiin hojjedha. Har'a hojjetanii gonfaa wajjiniin beellama nooraa biyyee walitti makoo waan qabuuf yeroonis amma waan ga'eef garuma obbo Dajaniitti hin deema. Gandi kun gandoota aanaa wal maraa keessatti argaman keessaa ishee tokkodha. Oomisha qonnaatiin keessattuu oomisha garbuu, oomisha qamadii fi kan kana fakkaataniin baay'ee beekamtuudha. Yaa ta'u malee biyyeen naannoo kanaa baay'ee dhangaggaa'aadha. Kanaafis qonnaan bulaan keenya dhangaggaa'ummaa biyyee kana akka hir'isu biyyee isaanii qorachiisanii nooraa akka fayyadaman gorsaa jirra. Haaluma kanaan qonnaan bulaa obbo Dajanii Guffaa kan jedhaman guyyaa har'aa nooraadhuma kana biyyee isaaniitti waliin makuu sagantaa isaan faana waan qabnuuf sanuma laaluuf gara qonnaan bulaa obbo Dajanii deemaa jira. Naguma fayyaadha. Nagaa jirti. Hojiin akkami? Hojiin gaariidha. Jalqabdanimii? Kunoo gaafa itti qophoofne nooraa facaasuudhaaf. Nuti isa beellama keenya irratti arganneerra. Obbo Dajanii egaa hojii galaa jirti. Anis kaayaa hojii hojjetamu kana beellama keenyaan ilaaluu dhufe suuraa kana biyyeetti akkaataa itti naqamu kan akkamitti akka itti naqatan ilaaluun dhufe. Nooraa kana facaasuudhaaf amma waan itti qophoofneef qotiyyoonis ittiin tajaajilu akkaatuma ittiin beeknuun akkuma gorsa itti fudhanneen facaasuudhaaf amma meeshaa nu barbaachisus qopheeffanneetu itti qophaa'ee hin jiraan. Nooraa kana amma biyyeetti makuudhaaf meeshaalee duraan dursa meeshaan nu barbaachisu maal akka ta'e nuti himatanidha. Bishisee ibsuu nan danda'a. Nooraa kana itti fayyadamuudhaaf wanti nu barbaachisu tokko qotiyyoon nu barbaachisa. Qotiyyoon hedduu fe'as jira. Lammaffaa inni kun qonnaadha. Kan ittiin faca'u jechuudha. Asiin itti faca'a. Inni kun immoo hirboodha. Hirboo kana kan itti fayyadamnuu fi iskeecha qonnaa kana irratti baafachuudha. Qonnaa irratti baafnee qonnaadhaan immoo maasarraan deemnee facaafna. Kana itti fayyadamuudhaaf nu gargaara. Isa kana gaafa itti fayyadamu akkaataa kanaan akka dhangala'ee nu jalaa hin banne akkaataa kanaan qicannee akkanatti qicannaa. Kanaan nu gargaaraa jechaadha. Gaariidha kan abbo Dajanii amma meeshaa kana. Natti ibsitaniirtu maaliif akka fayyadu tokko inni kun qonnaadha naan jettanii qonnaan kun ka'a as keessatti qicaniiti kan as keessatti baastanii akkaataatti facaastan fayyadaa isaa natti ibsitaniirtu. Amma kaa'e bal'ina lafa keessanii fi amma hojiitti galla waan ta'eef bal'inni lafa keessanii kun meeqa akka ta'ee fi amma immoo nooraan kun amma aagama akkas hin barbaachisu nutti ibsitaniitu akkaataa facaasaa isaan immoo nutti ibsitu. Lafti kun kan. Irratti argamu lafa qarxii lama gimmaasha hektaarati jechaadha. Isa akkaataa nooraa kana ittiin argadhe lafa dura saampilii biyyootu laallame. Biyyoon laallame biyyoon qoratameeti kan naa ajajame kumtaala tokkoo fi wadhakkaa lafa kanaaf nooraan kun naa ajajame. Isa irratti fayyadamuudhaaf amma lafa kana akkaataan ittiin fayyadamu iddoo sadiitti addaan fuudhan. Qaraxiitii tokko iddoo tokkotti qaraxiitii tokkos iddoo tokkotti itti fayyadama. Mee amma itti naquudhaaf maalirraa kaaname jalqabbii keenya jalqabbiisa maalirraa akka jalqabdan nutti hima. Itti oofinnee lafa kana iddoo sadiitti qootee qaraxiitii tokko iddoo tokkotti. Baay'ee gaariidha. Akkaataa bo'ee ba'u nutti agarsiistaniirtu
faayidaan booyin kun baay'ee nutti ibsitaniitu kana taanse immoo hojii maaltu akka itti fufu achumaa nu ibsitu jechuudha. Faayidaan booyii kanaa kan nu gargaaru tokko akkaataa nooraa kanatti facaafnu walqixa akka nu faca'u lafarratti akka burree nu jalaa hin taane fi akkasumas immoo boo kana keessa facaafnee erga qotiyoodhaan deebinee garagalchinee booyii biraa baafne booyii lammataa baafnee akka facaafnu akka qilleessi irraa nu jalaa olii gadiin hin deemne booyiin kun nu barbaachisa. Amma kan barbaachisu immoo nooricha facaafachuu jechaadha. Gaariidha akka amma akkaataa nooraan kun lafatti naqamu nutti agarsiisa. Ishiin agarsiifna. Akkaataa kanaan akka sirriitti lafarratti mul'atuu fi akka baay'atu akka waliin dabarreetti akkaataa kanaan facaachaa. Egaa badajanii galatoomanii haalli hojii keessanii gaariidha. Kana boodamee maalidha wanti taanu? Amma wanti kanarraan wanti aanee dhufu biyyoodhaan akka walitti makamu qotiyoo fidneetu gargaarchuu bichaadha. Burri bila bila. Oli Uri Get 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 Egaa waan gaarii nutti agarsiistanii erga nooraa kana itti naqnee jirra. Erga nooraan kun itti naqamee facaasan immoo hammamiin booda facaasan kan lafa kanarratti naqamuu danda'a? Kan amma ji'a lama biyyoo keessa turuu danda'a jechaadha. Egaa nooraa kana biyyee kanarratti naqxanii jirtu mee faayidaa nooraan kun lafa kanaaf kennu tokko lama mee nu ibsuu dandeessu? Garagaa biyyoo kana dhangaggaa'uma irraa gara gabbinaatitti erga nu deebise wanti inni nu gargaaru gara xaa'oo waan nu gargaarreef xaa'oon immoo akka kootti godhames akka midhaanii fi xaa'oon walii galee midhaan mirtii guddaa agarsiisu kan nu gargaarudha. Malee xaa'oodhaaf akka bu'uu hin danda'u biyyee gabbisuudhaaf kan nu gargaaru. Egaa haala naqiinsa nooraa haala gaariidhaan nutti agarsiistaniirtu faayidaa nooraa kanaa kanan dura bu'aa maali akka isin argamsiisee fi bu'aa isin irraa argattanii fi qonnaan buloota biraa ammoo kan ollaa keessan jiran garee misoomaa kaanirra jiran maal gorsoo akka qabdan nutti himtu? Nooraa kana kanan dura itti fayyadamees jira. Bu'aan inni qabu bu'aa gaariidha. Dachaadhaan callaa kan dabaluudha. Deebi'ee immoo namoota ollaa keenya jiranis ta'ee kan naannoo keenyaa akkaatuma nani biyyee kana laalchisee qorachiiseetu itti fayyadame kanatti yeroodhaan biyyee isaanii ilaalanii qorachiisanii akka itti fayyadaman ergaa nan dabarsaa fi lammaffaa irratti immoo nooraa kana akkaataa ittiin argataniin ammumaa argatan sana seeraan lafa isaaniitti irratti itti fayyadamaniitu lafa ofii akka gabbifataniitu calla dachaan argatan kana ergatan. Egaa akkuma booda jeniin nu ibsanitti nooraa kana itti fayyadamuudhaaf duraan dursa lafa keenya saamuda fudhachuudhaan qorachiisuu qabna jechuudha. Saamuda lafa keenya bakka bu'uu danda'u erga fudhannee booda qorannoo qonnaatti erga qorachiisnee booda bu'aa qorannoon qonnaa achiin nuu erge san immoo lafa keenyatti akkaataa madaniin nu agarsiise kana hagam akka lafa keenyaaf barbaachisu nooraan lafa keenyaaf barbaachisu achi qorannoo qonnaatti irraa nuu dhufaa. Erga nooraan sun immoo nu bira ga'ee booda akkaataa amma obbo Dajaniin nu ibsanii lafa keenya qoqqoodannee raawwanneetoo nooraa kana itti fayyadamna lafa keenya akkaataa itti naqnu kana akkaatuma amma obbo Dajaniin nu ibsan kanaan lafa kanarratti nooraa kana itti ergatti dhaqnee booda ji'a tokko
haga jeto ko agalaman yeroo amma yeroo waqtii amma kan yeroo biyyeen keenya jiidhiin saqabu waqtii kana keessa erga nooraa kana tinaqnee booda waliin geenye jechuudha biyyee keenya wajjin erga waliin geenyeen booda ji'a tokko haga ji'a lamaan booda minaan yookaan oomisha facaasuu dandeenye jechuudha. Kanaaf walumaa galatti nooraan kun kaa faayidaa garaagarummaa faayidaa garaagaraa qaba jechuudha. Tokko dhaggangummaa biyyee keenyaa nuu hir'isa jechuudha. Maalinni dhaggangummaa biyyee keenya hir'isa jechuun minaan akka hin guddanne wantoonni godhan biyyoon keenya dhangaggaa'ee taanaan wantoonni minaan biqiltuun akka hin guddanne godhan san biyyoon keenya dhangaggummaan hir'atisee akka haala mijataa uuma jechuudha. Kana jechuun xaa'oo lafa kanaaf goonu kana bakka bu'aa jechuu miti jechuudha. Kanaaf akkaataa kanaan yoo fayyadamne jijjiiramuu dandeenya yaada jedhuun.